Nagafi tasgabbi magala ambo fi nanno shetti amma argame fulla gochuf hojjecha jirachu qeerowwan ambo himan yeroon tolera gabasa dabalataa qaba. Jijjiirama siyaasaa Itoophiyaa keessatti mul'ateen magaalaa Amboof godina Shawaalixaatti qilleensi nageenyaa qilleensaa jira. Qeerroon Amboos bilisummaa amma biyyattiitti argame mararfateera. Hoggansaa haaromsaa cinaa hiriiree injifannoon kun duubatti akka hin deebineef hojjechuuf murannoo horateera. Dargaggeessa Oromoo kana keessaa qeerroo Amboo jijjiiramnammaa eenyu caala isa marara? Eenyuma caala maaliif itti du'ee itti dhamee itti reebamee itti wareegamee fide wanta itti wareegamte immoo suma marara nama kamiyyuu caala kanaaf qeerroon Amboo jijjiirama amma dhufe kana waan itti dadhabedha waan ta'eef baay'ee jaalata kunuunsullee fedhachuu kunuunsaallee jira. Jijjiirama dhufe kana aarsaa hedduutti kaffaleera abbootii isaa harkaa fuudhee darba dabarsaan as gahee. Qeerroon keenya hundumtuu jijjiirama kana tifkachuun kunuunsuun jijjiirama uummata Oromoof ta'u jaalatee. Jijjiirama uummata Oromoo fayyadu guddisee jijjiirama lammii Oromootiif biyya keessaafis ta'u biyya alaatti amanummaadhaan irratti hojjechuu qaba. Jijjiirama kanaaf immoo kunuunfachuun akka buuphaa yookaan killee akka hin cabne kunuunsuun dirqamadha. Jaarraa tokkoof walakkaa jechuudha. Kufaa ka'aa har'a hanga'eera. Uummanni kun immoo carraa har'a argate kanarra dhaabbate egeree boruu isaa tolfachuutu irra jira. Qarreenis ta'e qeerroon dargaggeessa Oromoo hawaasni Oromoo beektootni Oromoo alaaf keessaan waan uummata addaan baasu otoo hin taane wanta uummata tokko godhu wanta uummata diigu otoo hin taane wanta uummata ijaaru irratti hojjechuutu nurra jira. Uummata bilisummaa gonfachiisuu fi haqaaf olaantummaan seeraa akka mirkanaa'uuf qeerroon qabsaa'e kan jedhan qeerroowwan Amboo carraa uumametti fayyadamuun qabsoo biyyaa ijaaruu irratti fuulleffachuu isaaniis dubbataniiru. Gochi badaa maqaa qeerrootiin raawwatamu kamuyyuu qeerroo Oromoo dhugaa hin ibsus jedhaniiru. Qeerroon inni silaa qeerroodha jedhamu qeerroo saba isaatti wareegamaa ture. Innarra faajjii jijjiiramaa ta'ee ittiin faarfamu. Qeerroo sabaatu du'aa ture qeerroo sabaa wareegamaa turee fi har'allee jijjiirama har'a dhufe kana harkatti qabatee kunuunfatee uummata isaa tokkoomaa jiru tokkoomsee jijjiirama amma dhufe kana galmaan ga'e tokkummaa dhaabbilee siyaasa Oromoo cimsee jaalala uummata Oromoo gidduutti qabsoo uummata Oromoo jabeessetu qeerroo jedhamu. Qeerroon dhugaa ilma gadaati. Ilmi gadaa hin hatu hin sobu nama hin dhawu humnatti hin amanu sammuutti amana. Kuni waan saayinsiidhaan arganne otoo hin taane uumamaan waan nuuf kenname waan uumamaan achii darba dabarsan as ga'e waan ta'eef inni kun nuuf beeknee itti fayyadamna irra taanaan inni kun nuuf gahaadha. Qeerroon dhugaa qeerroo lammiisaaf dhiigee hannarratti sobarratti akkasumas jeequmsa qofaarratti hundaa'u otoo hin taane qeerroon dhugaa kan biyyaaf yaadu kan saba ijaaru kan gaarii jaalatee. Yaraa jibbochuudha. Rakkoolee kenniinsa tajaajila haqa qabeessaaf bulchiinsa qajeelaa magaalaa Amboo qabdu akka hiikamus qeerroowwan kunneen gaafataniiru. Qabeenya Amboo qabdu uummaticha akka fayyaduuf abbootiin qabeenyaa gara Amboof naannoo Ashee yoo dhufanii misoomsan qeerroon waardiyaa ta'uuf qophii ta'us dubbataniiru. Magaalaa Ambootti saba isaatiin namni miidhame hin jiru. Waan investi godheef namni qabeenya jalaa badan jiru. Warra jireenya dhuunfaa investi gochaa turetu investaroota nuuf fiduu dide. Malee uummanni magaalaa Amboo hawaasa kamuu. Investora kamuu hammatee wajjin hojjetee jijjiiraatti ture jijjiiruus barbaada waan ta'eef uummata bira rakkoon hin jiru. Magaalaan Amboo hin guddanne hoddoo aannu deebinutti hin argamne amma sawwiin keenya akka guutuu Oromiyaattis ta'e akka magaalaa Ambootti waan uummanni barbaadu guddachuu qabdi abbootiin qabeenyaa as dhufanii irratti hojjechuu danda'utu irra jira. Qeerroon wal ijaaree irratti hojjetee abbootii qabeenyaa dhufaniif waardiyyaa ta'ee eegee magaalaa keenya guddisee biyya addunyaan hawwitu gochuu barbaadna. Koottaa warri diyaasporaas koottaa warri qabeenya keessan kiisiitti qusattanis Ambootti dhangalaasaa bilisummaa argattutti gammadduutti fayyitu wennaan.